Eeddanii waan kana nuti immoo wuzaraa umaraa wanti wuzaraa isin sadarkaa qondaala itti aantota mootummaa ta'uudhaan hojjettan malee mootummoonni numaa jee. ولا يدين العرب. Walaa yadiinul arabu, arabni kun gad hin jettuu jee duuba. إلا لقريش. Qureeshiif malee arabni gad hin jettu, waa'ee mootummaa beekamaadha. Uummatuma Qureeshii kanaatu hoggaa mootummaa isaanii kana qaba jee duuba. Waqad radiitu lakum. رضيت لكم. Je'eeggaa waa'een khilaafummaadha Qureeshiif malee kan taane eega bayyansi kana booda dubbii itti fufee, waqad radiitu lakum, dhugumatti ani isiniif jaaladhe. أحد هذين الرجلين. Tokko gurbaa lamaan kanaa isiniif jaaladhe, jara lamaan kana keessa nam tokko isiniif jaaladhe, amiira isaan lamaan kana keessa nam tokko haa goonu hiiji. يعني عمر. Yaani itti fadhu jira Umar ibn al-Khaxaabi, Umar ilma Khaxaab kanaafi أبا عبيدة. Abaa Ubeydaa kanatti fadhu jira gaa, jara lamaan kana keessa nam tokko isiniif jaaladheetin jira jee duuba. فنهض عمر. Fanahada lafaa kee Umar lafaa kee. وحسم النزاع. Ni cufe annizaa, wal falammii jirtu san ni cufe, wal falammii san ni cufe jee Umar. Wamadda, ni diriirse, yadahu, harkasaa. لأبي بكر. Abbaa Bakrii kanatti harkasaa achi ni diriirse. فبايعه. Ahadiidha isa godhe jee duuba. وتبعه الحاضر. Isa jala deeman alxaadiruuna, warreen jiran kun gaa duuba, warreen bakka san jiran hundinuu isa jala deeme. Laala magaa hoggaa akkana juu Umar takka Abaa Ubeydaa juu osoo ati jirtu mootummaa fudhadhu naan jechuun mataa kana gubbaa na qaqqaluudha jee jeni Umar gaafa san je'eeti lafaa ol utaalee Abbaa Bakrii ahadiisi godheetin jira, ati bulchaa keenya, ani haqaan si jala deemu irratti ahadiisi godhe jee kee harka isaa dha'e. Akkuma san gaa lafaa ka'e gaa'e Sa'ad ilmaa Ubaadaa kunilleen ni dheeyyan harka Abbaa Bakrii kana. Jalqaba gaa hoggaa dhaqan san Sa'adiin kun marxoo takka seeree kanatti taa'aa jani. Maali boo Sa'ad maaliif haguuggatee taa'a, inni amiira godhamuu deema jennaani, aboo isaa xiqqoo na dhukkuba, rabbi isa haa ajjeesu jee jedhu mara khilaafaan ka deemuu isuma mootummaan fudhadha jee ka taa'u je'ee gaa haasawa wal khilaafnilleen ta'e gara haasawaatti seenan. Egaa haasawa isaanitti oofan booda amiira Umar godhannaa jennaan Abbaan Bakri mataa kana gubbaa na qaqqaluun naa wayya osoo ati jirtu uummata keessatti amiira ta'uun jee akkasitti lafaa kee Abbaa Bakri harka dhawee uummanni guutuun kan achi jiru lafaa kaanee ahadii godhan Abbaa Bakriiti. Waa'ee mootummaa ganaa gaa jalqabde, namni jiru guutuun Abbaa Bakri ahadii godha gana. Ka masgida jiruttis ol deebi'an, Aliyyii xiqqoo booda'ane malee guutuun akkasumatti Abbaa Bakri gaa ni jaalatan waan ta'eef ahadii godhan. Dubbiin itti fufte gaa, namni gamaa gamana jiru hundinuu Abbaan Bakri amiira nuu ta'u jaalanne, nama ahadii godhe itti fuftee deemte gaa, sadarkaa mootummaa waliigalaa ta biyyattiitti deemte. Maal jette duuba? ودخل المسجد. Masgida illee ni seene gaa, ganda bani Saayidaat irraa ol deebi'anii Abbaan Bakri masgida ni seene. وبايعه الناس. Umar hoggaa masgida inni seenullee achitti nama agarsiisuudhaaf kee ahdii godhe jedhan ammaa asirra deebi'e. Wabaayaa hunnaa sun namnillee ahdii isa godhane. وخطب فيهم. Ni gorse fiim, isaan keessatti khutbatan gorsa takka gorse jee duuba. حثهم. Ka isaan kaasee jee fiiha gorsa san keessatti على التمسك qabachuu irratti itti goggoifatanii بالدين. Diin kanatti goggoifatanii qabachuu irratti ka isaan kakaase tokko gorse ummata. ورسم السياسة. Ka barreesse siyaasata, waa'ee siyaasaa kana. التي اعتزم. Siyaasaa jechuun akkaataa deemsa itti bulchuu deemu kana laal gaamma. Akkaataa siyaasaa kana gaallatiisiin sanuu ictazama. Ka murate laal erga Abbaan Bakrii ka murate أن يسوسهم بها. Siyaasaa sanin isaan bulchuu karra murate san. Siyaasaa ittiin isaan bulchuu irra murate sanillee kana keessatti addaan babaasee isaan kanaaf hime jedhuuba. Siyaasaallee achi keessatti gaa duuba addaan babaaseef barreesse. منها. Allatii siyaasaan sanuu ictazama ka murate Abbaan Bakrii yesuusahum bihaa, isaaniin hoogganuu jechuun uummata saniin bulchuu siyaasaa irra murate sanillee gorsa san keessatti bayyanseef. Kan akkaataan itti isin bulchu haala kanaa akkuma ergamaan Allah deeme sanittiin deema akkana akkana jee waa hedduu dubbate. Minhaa. منها. Siyaasaa inni dubbate sanirraa qawluhu, jechi Abbaa Bakrii. أيها الناس. Yaa ilmaan namaa jeen. قد وليت عليكم. Dhugumatti moosifameetiin jira alaykum isin kanarratti gaarraa miira godhamee moosifame. ولست بخيركم. Walastu an hin taane bikheerikum, irra caalaa keessan hin taane na beeytan duraanis. فإن أحسنتم. Yoon gaarii dalage bulchinsaan isin bulchu kana keessatti. فأعينوني Fa'a'iinuuni na gargaaraa jee duuba. إن صدقتم. Wain sadaftu sadaqtu jaanne wain sadaftu yoonin gartee dhugaarraa maqellee wain sadaqtu jee wain sadaqtu sadaqtu yoon dhugaa dubbadhellee فقوموني. Faqawwimuunii na gajjabeeysaa gaa dhugaa kiyya san irratti dhuga baante jaa na gajjabeeysaa jee duuba. الصدق أمانة. Asidqu dhugaa dubbachuun narraa amaanatun amaanaadha. Amaanaa wanneen isinirraa gaa isiniin ja'uu barbaadu an dhugaa dubbachuudha waan hin dubbadhu keessatti jee duuba. والكذب Walkadibu kijibni immoo jee duuba. خيانة. Ganinsa jaama yoon kijiba ka isinitti dubbadhu taate isin ganeen jaama jee duuba kijibni kun ganinsa. والضعيف Gaariidha waddaciifu lallaafaan jee duuba. فيكم Isin kana keessatti lallaafaan isin keessatti jiru kuni قوي jajjabaadha. عندي. Na biratti jabaa jaameen laalama lallaafaan keessan. أخذ له Hatta akuza lahu hangaan isaaf fuudhutti حقه. haqa isaa hangaan isaaf fuudhutti laafaan keessanis na bira jabaadha. والقوي Wal qawiyyu jajjabaan ضعيف isin jajjabaan keessanillee daciifu laafaadha na biratti. عندي. Na bira laafaadha. حتى آخذ Hatta akuza minhu alhaqqa منه الحق. hangaan haqa gartee laafaa sanii irraa fuudhee kannuufitti laal jabaan keessanis na bira laafaadha abbaa fedhe haa ta'u. Laafaan sanis jabaadha akkuma nama jabaatti haqa isaa harkachuu qaba. Insha Allah. الله Yoo Allahan ka fedhu taate dubbiin adeemsi kiyya kana. لا يدع أحد منكم Hin lakkisin tokkoon isinirraa ta'e الجهاد. jihaada akka hin lakkifne jedhuun فإنه لا يدعه فإنه jihaada kana laa yada'uhu isa kana hin lakkisu qoomun ormi tokko jihaada ka dhiisu hin taane إلا ضربهم الله Allaan isaan dhahu malee jedhuuba بالذل. xiqqeenyaan rabbiin isaan dhahu malee rabbiin xiqqeenyaan isaan darbatu malee hin taane ummanni jihaada dhiifnaan jihaada akka hin dhiifne jedhe. أطيعوني Qaalii kiyya godha amma ما أطعت الله wa rasuulahu ورسوله. waaniin an Allahaa fi ergamaa isaa qaalii godhee deemuun isinilleen qaalii kiyya godha. فإذا عصيت الله Hoggaan an Allah khilaafe فلا طاعة لي alaykum عليكم. xaa'aan takkalleen hin taane qaalii godhuun hin taane leenaaf alaykum isinirratti xaa'aan tiyya takkallee qaalii kiyya godhuun takka isinirra hin jirtu gaafaanan rabbii kiyya khilaafe. Quumu قوموا lafaa kaayyee maan tana إلى صلاة. gara salaata keessanitti lafaa ol ka'a jedhuun bam. Allaha rahmata isiniif haa godhuuti lafaa ol ka'a amma kara salaataa je. Bifa kanaan akkasitti gaabbaan Bakree dhaammatee yaada isaa dabarfatee gara bulchiinsa isaa tarkaanfatuudhaaf ka'e jechuudha. Gaafiidha. ماذا حدث بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Eegadu ergamaa Allaati maaltu argame? على أي شيء قرر رأيهم؟ زعيمهم سعد بن عبادة. ماذا فعل المهاجرون عندما بلغهم ذلك؟ أنصار لك أبا ميتشو غارغان ومن مال دلقان. ماذا قال لهم أبو بكر رضي الله عنه؟ ماذا قال لهم أبو بكر؟ أبان بكر ما لسان نحن الأمراء وأنتم الوزراء جيني. ماذا فعل عمر عند ذلك؟ عمر مال دلقه فانهض عمر وحسم النزاع ومد يده لأبي بكر فبايع وتبعه العادلون. أيام الدرس السادس. الدرس درس جفانا التسيير. تسيير جيش أسامة جيش ورانا أسامة خنا جيش ورجما الله أبا بكر أبان بكر ورانا أسامة جيش خنا جدوبا. كان النبي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ارجمان الله نته يخرج حق جيش تهيجا قبل وفاته دوسات درت جيشا ورانا تكو حق جيش ته إلى الشام gara biyya shaamitti قيادة أسامة بن زيد. hoogganummaa Usaamaa ilma Zaydiitiin ajajaa waraanaa waliigalaa isa godhuun ka gaggeessu kana ajajee ta'e gaa rasuulli. وأمره Isan ajajee أن يسير Usaamaa kana ajajee Yasiira deemuudhatti إلى حيث مقتل والده. gara gartee bakka du'a abbaa isaa sanitti deemuudhatti isa kana ajajee gara bakka du'a abbaa isaa boota abbaan isaatti du'e san gartee kara biyya Shaam lola mootaa keessa akka kara bakka sanii deemuu kanatti ajajee jee duuba. وقد توفي صلى الله عليه وسلم إرجمان الله نجيف من يدوبم. سفر. Osoonii fi gaa waraanni san imaltuun bahin gaa karaa bakkatti ergee sanitti osoo hin bahin duratti ruun ergamaa Allaa fuudhamte. فأشار بعض Ka ashaara فأشار ni akeeke ba'dun بعض gariin namaa ni akeeke yaada kanne على Abii Bakr irratti برد الجيش deebisuu waraana sanii waraana san firraa deebisii sirrii miti waraana kana firraa deebisii jechuu kanatti yaada kanne gariin namaa. وإرساله Erguu waraana kanaa abbaan Bakr akka erguu kanatti قتال المرتدين murtaddoota loluudhatti laala amma waggaa rasuulli du'e murtaddoonni akka malee lafaa kaatee bal'atte. Musaylimatul kaddaab qalqalloo kijibaa kajan sanillee lafaa ka'e. Akkuma san Sajaa binti Haaris tajaamtus lafaa kaate. Murtaddiin kallattii hunda biyyuma Makkaa fi Madiinaa Juwaasaa biyya jedhamtu takkaa fi biyyoota gartee gurbaa warraa Tumaamaa ibn Usaal san Yamaama biyya tana faa malee biyya hedduu murtaddi taatee dhumtee jiran akka jirtutti. Yeroo amma Tumaamaan sanis gurbaa Tumaamaa ibn Usaal santu dhoorkee jedhanii ganda isaanii kana. Nuti duraanis boodarraa amantii kana dhufne ammaas ummata dura jiru jirree irraan deebinu dhaabbadha amantii marrattaa jee dhoorkee jedhe inni kuni bifa addaatiin murtaddiin biyya keessatti ni facaate. Yeroo kana gaa rasuulli immoo karaa biyya Shaamitti gurbaa kana kan ergu jiru. Gara biyya Shaam deemsisuurra murtaddootuma asii kana dhahi jedheen abbaa Bakriitiin. Mee abbaan Bakriitis yaada isaa laala gaa. Ergama Allah hordofuu kana keessatti tarkaanfiin isaa ajaa'ibaati. Maal jee duuba? قال رضي الله Ni jee duuba rabbi sirraa jaalatu. والله لا Wallaahi Allahattiin kakadhaa laa ahullu ani niiku. سواء Baandiraa caqadahu nabiyyu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Baandiraa ergamaan Allah guduunfee biraa deeme tana niiku jee duuba. Eessatti erguudhaaf gara biyya Shaamittiin erga kajee kana abadan achitti erguu yoo taate malee karaa biraatti erguudhaaf isin hiikan. فطلبوه Ajaa'iba irra dide gaa bakkuma rasuulli jeesallaa bar yoonii fi jabduun miilaa beera ergamaa Allah kana madiinaa kana keessatti dhuftee murtaddiin balleessitee sareen guurtee illee yoo adeemtuun taate la waan biraati miti. Ani bakka ergamaan Allah itti erge sani achitti bakka biraatti hin ergu jedhe. Murannoon isaa ajaa'iba. Akkasumatti achumatti erguudhaaf gaa murannaan faxalabuu minu isarraa barbaadan ammaas. Azal أسامة shaaruu Usaamaa kana amma gaa eega akkas taate achuman maleen ergu eega jette Usaamaa kana shaare mucaa xiqqaadha. Umriin isaa amata 17 yookaan 18. Isa kana gaa achitti ergitee maal nun salphisine nama hooggansa beeku nama jajjabaa ergi malee hin ta'u jaa barenimma. صغر سنه Xiqqeenya umrii isaatiif jecha وتولية الجيش gaariidha. Waraana moosisuu kanarraa barbaadan jedhu waraana irratti amiira godhanii moosisuu kana من هو أسن منه nama umriin isarra jabaadhaa tokko waraana kanarratti moosisuu irraa barbaadan. Mucaan daa'ima shaare namarra jabaa tokko godhigaa nama muuxannoo lolaa qabu hanguma ta'eefuu jedheen. Faqadiba فغضب ni aare jedha bara Umar abbaan Bakrii kun ni aare waqaala ni jee duuba. أعزله Wallaahi ani isa kanan shaaru jee duuba. وقد ولاه رسول الله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد dhugumatti ergamaan Allah isa moosisee daanyaa isa godhe haala jiruun ani isa kanan shaaru. Thumma shayyaa عن جيش eegana jeesha waraana kana ni gaggeessee je thumma shayyaa jeesha waraana ni gaggeesse abbaan Bakrii بنفسه lubbuma isaatiin ifi jala deemee gaggeesse gaamma hoggaa waraana Usaamaa erguu deemu hayyee deema hayyee akkasi gaggeesse. Bar murtaddiin ammaachuu keessatti ajaa'iba. Namni Madiinaa seenuudhaaf illee hoggaa deemu abbaan Bakrii jabana san tooftaa takka baafate halkan naqa ja'a Madiinaa kana. Halkan kana uffata waraanaa kanatti uwwisanii akka gaariitti dhalaa fi ijoollee tana guutee masgida keessa akka tattaa'u godhan jenna. Namni hoggaa dhufee ilaale waraanuma addaatti as jira kunoo masgida kana keessa. Immoo inni dhalamaa fi ijoollee fa'aadha. Akkasin laaleetuma ofirraa deebi'ee jenna namni basaasa dhufulleen tooftaa san fayyadamee waraanni Islaamaatis hajiruchitti ergamee namni faffaca'ee haalli haala addeessu ture. Haala nama rifachiisu ture. Haala akkaan nama baareessu. Murtaddiin dachee fudhachuurra. Maal jette duuba maal jette wakaana Usaamatu Usaamaan kun ni tahee jaa راكبا yaabbatee ka deemu ta'e yaabbataadha ta'e hoggaa gaggeeffamu salla. Hoggaa waraanaaf gandaa ba'an. Wal khaliifatu khaliifaan argama Allaha eenyuranni Abbaa Bakriitii mireemma. Khaliifaan kun miilaan ka lafa deemu ta'e jedhuuba. Abbaan Bakrii miilaan deema, Usaamaan farda yaabbatee deemu jira. Usaamaan isaan ni jee tarkabanna. Wallaahi ka yaabbattuuf yaa Abbaa Bakrii yaabbadhu koottuuti kanan ta'ini farda yaabbadhu deemka. Awlaan zilanna wallaahi an takkaaniin bu'a. Anaa yaabbatee deema ati lafa deemuu waanatti hin toluuti takka anaa gabbu'a takka yaabbadhu deemka farda. Isaan ni jee duuba Rabbi sirraa jaallatu Abbaan Bakrii. Wallaahi Allahattiin kakadhaa maa nazalta atis waan buutu walaa rakibtu anilleen hin yaabbadhu atilleen hin buutu je. Wamaa alayya narratti hin taane je duuba aybun jechu aybiin takka narratti hin taane ani an uqabbira an dhukkeessullaa hirpha kiyya saa'ata yeroo takka sa'aatti takka fi sabiilillaahi karaa Allaa keessatti gaa hirpha kiyya dhukkeessuu kana keessatti aybiin narratti hin jirtu. Dhukkee kana keessa deemee qaama kiyyaaf dhukkeessuu keessa yeroo takka karaa Rabbii keessatti kun aybiin jaamu aybiin kanaaf narratti hin jirtu jaa. Isatti ni dhaame jedhuuba biwasaayaa hakiimatin jechuun dhaamsa hiyyummaadhaat itti dhaame dhaamsa hiyyootaat isaaf dhaame. Usaamaa kanaaf Abbaa Bakreeti gaa Abbaa Bakree Usaamaa kanatti dhaamsa hayyootaa hayyoonni waliif dhaamu isaa dhaame. Dhaamsa sanirraa jechisaa kunoo khiyaanaa takkan dalaginaa hoggaa deemtan ardii kana keessa jihaadaaf hoggaa deemtan khiyaanaan dalaginaa duuba naman ganinaa ahadii takka namaaf seentanii namatti hin diiginaa gaariidha. Walaa taqullu jechuun hin dhooyfatinaa boojuu keessa saamtanii waa dhooysitanii gaa duuba karaa annaatiin waan saaminaa boojuu tana keessatti. Walaa tumathilu hin ciccirinaa qaama namaa hin ciccirinaadhaa jedha. Hoggaa nama tokko ajjeeftan ajjeesaatuma dhiisaa malee funyaan gurra akkanatti harka namarraa hin ciccirinaa. Walaa taqtuluu hin ajjeesinaa ammallee xiflan ijoollee xixiqqoo daa'iman ajjeesinaa. Jaarsa guddaa manguddoo gartee totorree taa'u kanaas manguddoota kanaas hin fixinaa. Hin babbaqeessinaa naqlan jechuun naqli timira namaa kanallee egaa timira hoggaa cirtanillee timirallee hin babbaqeessinaa akkasiin ganaa faayidaa hin taane akkasiin ganaa ayaan godhanne hin godhina. Hin gubinallee ibiddatti keessanii. Mukallee hin ciccirinaa muka musmiratan fireessituu tataate muka firii dhaltu tanallee hin ciccirinaa jedhuuba. Re'eellee akkanumatti hin qaqqalinaa beeyladaa tana. Horii namaatillee hin qaqqalinaa. Gaala takkallee yookaan qalle nyaachuudhaaf jecha gaa eega boojitanii nyaachuudhaaf jecha yoonii fi akkas gootan taate malee. Akkana dhaamsa kanatti dhaame waraana isaa kana gaggeesse fasaara aljeeshu waraanni kun ni deeme jedhuuba. Waa gaara jechuun ni weerare jedhuuba. Weerara bane jechuun duula ni bane gaa deeme. Ala ahdaafihi xiyyeeffannuma isaa sanarratti deemee duula kana bane. Xiyyeeffannuma isaa kanarratti deemee duula kana bane. Wasabaani booji'ee jedhuuba. Ni booji'e jechuudha. Booji'e. Booji'e biyya garteetti ergame san hasilaa gaa rakkoo waraana kana mudata mucaan kun xiqqaadha jedhanii kan akka ganti sodaachuu ture kana waraanni kun baay'ee irra dhawanii sadarkaa addaatiin boojuu addaa booji'ee dhufee bara. Wanni murtaddii qalbii raase qalbii cabse kanuma. Bifa adda ta'een hoggaa waraanni kun cabsee dhufe. Warajaan ni deebi'e waraanni kun lal madiinatti gara madiinaatitti zaafiran milkii yookaan injifannoo gonfata haala ta'een deebi'ee jira bara. Injifannoo gonfata haala ta'een deebi'ee jedhuuba. Injifannoo gonfata haala ta'een deebi'ee. Fadkhala ru'ubu. Fadkhala ru'uba. Ni seensise sodaa seensise. Onnee murtaddootaa keessa sodaa naqe jaakam. Murtaddoonni hoggaa waraanni san achitti hin cabinee cabsee dhufu baara kanuma rifatee kuni mana manatti nu qaqqabuudhaaf ta'a waraanni waraana laafaadhaa miti jedhee sodaatee harka deeffatee jaakam. Achiin gaa dubbiin ajaa'iba fiddee gaatti fufan gana. Lolli gaa Museylimaatis itti fufee sanfaa cabsinaan akkasumatti ta'ee mantakallee cabsanii achi wanti goonaan gana dubbiin cabaa deemte as ilaan. Maadhaa fa'ala Rasuulu sallallahu alaihi wasallam qabla wafaati? Rasuulli maal hojjete osoo hin du'in duratti? Bimaadhaa ashaara ba'du sahaabati ala Abi Bakrin? Maadhaa qaala lahum radiyallahu anhu maal jeen inni? Maadhaa xalabuu minhu marratan ukhraa maal irraa barbaadan? Lisgari sinniif jecha gurbaa kana shaare jedhe. Maadhaa qaala lahum? Laa a'ziluhu waqad wallaahu rasuulullah sallallahu alaihi wasallam. Maadhaa kaanat natiijatu jeeshi Usaama? Bu'aan maayyiirratti natiijaan firii waraana Usaamaa maal taate? ورجع إلى المدينة ظافرا أدخل الرعب في قلوب المرتدين sadarkaa sanatti deebi'an jechuudha.